wakefana wakeyo honi kota wakefana wakeyo kota wakefana wakeyo honi kota wakefana wakeyo ejoloni kota darke koni kota manguto kota sasa daawwattoota televizyiinamoo nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u waaqayyoo eduma galgala kaleessa dheengadda dukkana obboleessa du'aa ta'e keessa nagaa nu dabarsee ifa kanammoo akka argannuuf carraa nuu laate galanni tola maqaasaatiif haa ta'u ati guyyaa har'aa kan sagalee kana dhageesse baay'ee ayyaantuudha ayyaanaadhaati. Ayyaana waaqayyooti siif baate waan ta'eef sagalee waaqayyoo dhaga'uudhaaf carraan sii laatame baay'een jedha kiristoos kana arguutu barbaadanii waa'ee isaa baay'ee raajanii baay'ee dubbatanii utuu gomja'anii utuu nargiin darbaniidha. Anaaf ati garuu eeggii biyya lafaa inni dhufee wareegamee gatii kaffalee booda warra dhalanne waan ta'eef ayyaanumtuudha. Torban lamaan darbe waa'ee kadhataa irratti dhaabbadheeni. Efesoon boqonnaa 6 irra jiru lakkoofsa 13 lolli keenya dhiigaa foonii wajjiniin miti warra aboo qaban warra humna qaban warra samii kana irratti aangoo qabanii wajjiniin malee jedheen lolli kun immoo akkamitti gaggeeffamuutu isaaf ta'a jalqaba kiristoosiin beeku pheexroosiin torbanarraa ati kan ayyaanumtedha ati maqaan kee pheexroos jechuun dhagaa jechuu akkuma ta'e. Ani immoo dhagaan sochoone kanarratti mana koo ijaarradha mana kan koo eenyummaa koo afuura koonsi keessa kaadheettiin dhimma si baafadhaadha ani nede biyya lafaa kanarraa kara deemtota dhanui godoo darbuu jiru tokko kee jirra mana bara baraatu immoo nu eeggata yeroo muraasa keessa jiraanna yeroo bara baraatu immoo nu eeggata kanaafi kaayyoof karoorri keenya isa kan bara baraatiif yoo ta'eef. Baay'ee bu'a qabeessa ta'an maqaan waaqayyoo eebbifamu har'as waa'ema torban har'aatti fufee jiru waldaa kiristiyaanaa jechuun maal jechuudha lafa amantoonni keessa ta'anii itti wal arganii waaqeffatanidha waldaa koo inni yesus jedhe garuu waa'ee kiristoos waa'ee afuura kiristoos waa'ee kaayyoof karoora afuura kiristoos malee waa'ee. Manichaa akka hin taane bal'isnee ilaalleerra har'as isumatti fufna roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 2 irraati maal jedha fakkeenya jireenya bara isa darbuu kanaa duukaa hin bu'ina jaalalli waaqayyoo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of diddiiraa jaalalli waaqayyoo waan gaarii ta'e waan isa duratti fudhatamaa ta'e waan akeeka isaa fiixaan baasu hubachuudhaanni kun. Waan gaarii ta'e waan fuula waaqayyoo duratti fudhatama qabu waan akeeka isaa fiixaan baasu hubachuudha. Macaafa qulqulluu keetti Filiippisiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irraati maal jedhaa gammadaa yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa'edha. Amma inni jedhaa gammadaa yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa yeroo hundumaa gooftaatti gammaduu jechuun gammachuun tinni dhabu kun hiika argachuu qaba. Gammachuu kolfuudha gammachuu inni jedhu kun maal jechuudha hiika isaa gadi buusee kaayera lakkoofsa 8 irraa ammas yoo obboloota koo waanuma dhugaa ta'e waanuma ulfina qabu waanuma qajeelaa itti lakkaa'amu waanuma qulqulluu ta'e waanuma jaallatamaa waanuma gurra namaatti tolu waanuma gaarii ta'e waanuma galata qabu yaadaa'edha gammachuun isa gammachuun keessaa kan burquudha. Afuurri waaqayyoo akka bishaan guuteerraa dhangala'uuti dhala namaa keessatti afuurri nama raasaa duwwaa miti keessadha keessa namaa gaafa guutu gara afaanii kanatti dhufe afaan haaraa ta'ee ba'a keessadha waan ati yaaddutu gammachuu siif laata waan ati yaaddutu dhiphinatti si gasha waan ati yaaddutu dhukkuba sitti ta'a. Waan ati yaaddutu kaansarii sitti ta'a waan ati yaaddutu kaansarii sirraa kaasa waan ati yaaddutu dhukkuba sirraa kaasa waan ati yaaddutu sammuu kee ibsa waan ati yaaddu maal yaadaa jirta namni maannaan jedhannaan namoonni inni kaan Eliyaas inni kaan
Yohannis raajii makiyaa tokko siin jedhonnaan isinoo maal jettu jedhe. Nabeettu warri na wajjiniin jirtan warri gochaani godhe isin barsiisaan kuni eenyu akkan ta'e beektu jennaan kun dandeettii namaatiin waan bira ga'amu miti Phexros yaada isaa gara Waaqayyo abbaatti kaasnaan masiihii jiraata isa dhala namaatiif wareegamee karaa balbala jireenyaa balgal godhe barudha jedheetti dubbate. Kanamee Phexros jedheennaan muuxannoo na bira turuudhaan barsiisa koo bara baay'ee waan baratteef sii dhufeenyaan jedheennaan kun mul'ata oliiti. Sagalee Waaqayyo mul'ata oliiti. Meen kadhanna Waaqayyoodhaan. Abbaa jiraata abbaa bara bara gooftaa hundumaa dandeessu ana isa lallabuuf sagaleen kun agalu warra na dhaggeeffataniif sagaleen kun agalu barsiistuuma iyyituuma waccuunan godhinee Waaqayyo dubbiinna keessaa ba'u haaduu qara lamaati saba kanarraa waa gaafa galagalchu achi addeebeemoo narraa waa haa galagalchu sagaleen kee nama keessaa ba'u nama ijaara bakkee duwwaaf hin ta'u keessaaf ta'a maqaa yesuusiin ittiin anaanis hojjedhu ameen. Guyyaa irraa ammoo walii wajjiniin kan ilaallu fakkeenya bara darbu jecha maareffaasaa balibbaachuu mattaa dastala waxuunjii yihinnin alamaatti misaloedha. Alam yookaan biyya lafaa kana fakkeenya bara darbu bara jedhanni kun immoo bara 2007 2008 2015 bara darbu isa miti. Alam yookaan addunyaa lafaa yeroo baay'ee hiika kana fudhatama inni jedhu kun addunyaa afuuraa fi addunyaa afuuraa gargar baasa. Addunyaan afuura hamaa jira addunyaan afuura qulqulluu jira. Kiristiyaanni gooftaa gaafa fudhatu addunyaa hamaadhaati addunyaa nagaatti gala yaada hamaadhaati yaada nagaatti gala yaaddoo keessaa tasgabbiitti gala dhukkuba keessaa fayyinatti gala wallaalummaa irraa beekumsatti gala. Ilaa inni kun akka nama biyya Itoophiyaa keessa jiraate biyyi isaa ammoo akka biyyaan biraa ta'e amma obboleessi keenya Babaan Tamasgeen yeroo jalqaba diiviin isaaniif dhufe Itoophiyaama keessa taa'ee lammummaa Ameerikaa argate asuma taa'ee wajjinumaan shaayirinnaa wajjinumaan buddeenyaannaa abbabaan asuma taa'eetu lammii Ameerikaa ta'e hin oole hin bulee Ameerikaan lafa yaadameef hin naqee amma yoochuma jira hojii Waaqayyo hojjeta. Asuma teessee lammii waaqaa taataa jechaadha. Addunyaa hamaa addunyaa seexanni ittiin nama garboonfataa ture keessaa addunyaa Waaqayyo keessa gallachaadha. Addunyaa afuuraa kee an jiraan nuyi galagashiidha hankeenya yeroo hundaa ijaan waan argamutu hin ta'in isa hin argamne sagaleen Waaqayyo waan argamuuf waan hin argamne kana uume. Hibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1:4 gaafa laaltan isa argamus isa hin argamne sagalee Waaqayyootu nuyi addunyaa afuuraa keessa gaafa teenyu du'aniiru gaafa jedhan hin jiraannaadha. Kana dura dubbadheera. Kiristiyaanni hinduu macaafni qulqulluus du'an eeyyamneef namni natti amanee du'aa gara jireenyaa dhufe malee gara du'aa dhaqe miti. Qorontoosa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 51 nakkee hambadu yeroo hundaa nu hunduunu hin geeddaramna malee waan jedhuuf jijjiirama nuyi hin duunee namni wayyaa gaddaafachuu danda'a mana keenya balbala dunkaana dhaabbachuu danda'a nuyi hin duune miti hin jijjiiramne gara jireenya bara baraatti addunyaan lafaa yookaan addunyaa warra biyya lafaa yookaan bara darbu kana hin fakkaatina. Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 1:2 olaaltan hiikni kana dhibbaa dhibbatti nuuf galuu jalqaba maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu akka jedha 1:2 dubbisa isin kana dura irra daddarbaa keessaniif cubbuu keessaniin karaa hafuuraa duutanii turtani yeroo sanatti isin toora biyya lafaa kana ala toora biyya lafaa kana biyya lafaa gaafa jennu Finfinnees miti Wallaggaas miti Ameerikaas miti Jarmaniis miti toora biyya lafaa kan akkasii dubbattan barbaada. Yeroo sanatti toora biyya lafaa kanaa duukaa buutanii deddeebi'aa aboo qilleensa keessa jiru isa gooftummaa qabu sanaaf abboomaa turtan. Aboo qilleensa keessa jiru isa gooftummaa qabu sanaaf abboomaa turtan. Qilleensa keessa kaanee abboomamneef miti.
inni qilleensa keessa jiru jedhamu samii magararraa kana yookaan aduu jala iddoo tokko jira miti. Addunyaa hafuuraati. Torban darbe Efesoon boqonnaa sadii irratti isiniif dubbiseen ture waan ta'eef akka jedha addunyaa hafuuraa akkasheen taate. Ogummaa Waaqayyoon dachaa baay'ee qabu bara si'anaa karaa waldaa kiristiyaana. Alaa dhaggeeffadha. Waldaan kunis buqqaate gararraa dhaxxibiti. Waldaan kiristiyaanaa mana Waaqayyooti. Manni Waaqayyoo nuyi akka ta'e torbee darbe dubbifanneerra. Karaa waldaa kiristiyaanaa warra bantii waaqaa keessaa gooftummaa qabanii warra aboo qaban jedhamaniin akka beekamuuf kun ta'edha. Bantii waaqaa addunyaa hafuuraa keessa warra jiraataniif. Seexanni eessa jira jettanii yoo nagaafattanii lafa namni jiru jira. Eessumayyuu waldaa keessas jira, gabaa keessas jira, biiroo keessas jira, karaarras jira, seexanni iddoo hundumaa jira. Dhaggeeffadha. Waaqayyo eessa jira jettanii waaqayyo lafa namni jiru jira. Gabaa keessas jira, waldaa keessas jira, biiroo keessas jira. Egaa lamaan isaanii kun jiru. Torban darbee Maatiyoos boqonnaa 16 irratti gooftaan Yesus Kiristoos lakkoofsa 13 kaasee namni ilma namaatiin maal jedha gaafa jedhu Pheexiroos mul'ata waaqarraa fudhatee akka inni deebise dubbadhee ture. Har'a immoo isa lammataan isinitti hima. Yesuus utuma deemu achi boqonnaa 16 keessatti ilmi namaa dabarfamee hin kennama hin du'an awwaalamaa jedhe. Pheexiroos akkuma isa silaa dhadhee. Isa sila mul'ata waaqarraa fudhate dhiise amma immoo mul'ata seexan harkaa fudhate seexan eessa jira lafa namni jiru jira yesuusuma bira seexanni jira itti dhimma immoo malee garuu Pheexiroos itti dhimma bahe ergamaadha namichi kun nama salphaa wangeelaa himee taraa wayii miti kiristoostu waam nama mul'ata waaqa arguudha waaqarraa gagararraadha seexanni tufuma namatti litti biti yaada namaa ergisti yaada isaa siif ergisaa. Yaada isaa fudhattee tataanaan oolee buleessitti galuun isaa dirqama sagalee waaqayyoo Yohaannis boqonnaa 13 irra maal jedhaa seexanni asqorootu Yihudaa keessa yaada kaawwateedha. Achuma hiiqee gara lakkoofsa 27 seexanni itti galeedha. Yaada isaan keessumsiistu taanaan sitti galuus hin danda'u dhukkuba sitti hin ta'u rakkina sitti hin ta'u yaaddoo sitti hin ta'u yaada. Macaafa qulqulluu akka dubbatutti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Pheexiroosin akka jedhe Pheexiroosin nana jedhe deeminarraa seexana nana ati isa yaada namaa malee kan waaqaa badaan keessumsiistu waaqaa siif hin galu inni olii si hin galu seexanarraa gombisee Pheexiroosin fudhate sokke. Firoo tokko waldiyaan kiristiyaanaa addunyaa hafuuraa wajjiniin jiraatte yeroo hundaa olaantummaa garuu irratti hin qabu. Kanaaf akka jedhe yeroo sanatti isin toora biyya lafaa kana duukaa buutanii deddeebi'aa aboo qilleensa keessa jiru isa gooftummaa qabuuf abboomaa turtan ammoo sana jalaa baatanii maqaan waaqayyoo eebbifamu aboon sun hambanu irratti hin hojjetu maaliif dhagaa hin sochoone godheenu kaayi gooftaatu maaliif mana saanu irratti ijaarrate gooftaatu maaliif yaada saanu keessa kaawwate gooftaatu. Du'aadhaan jiraadha jenna isa hin jirreen jira jenna waan hin mul'anneen hin mul'ata jenna maaliif kiristiyaanni waan hin argamne haasa'a tulluu ilaalamit tulluu dudduuba lafa wal qixxee jiru ilaalamale dhukkuba ilaalamit dhukkuba booda nagaa ilaalamale du'a ilaalamit du'a garasitti jireenya ilaalamale nu yeroo baay'ee mana waaqayyoo keessa gaafa jiraannu akka warra biyya lafaa yookaan toora biyya lafaa kana kan bulchutu jira biyya lafaa kana keessa geggeessaa qaba inni toora kana irra daddarbaa keenyaan karaa hafuuraa du'oo taane utuma jirru inni warra kiristoosii wajjiniin jiraatan nu godhate. Ayyaana waaqayyootiin isin fayyifamtanii ture utuma nuyi du'aa taanee jirru obboleessa ko sittin hima gaafa soomaaf sagada kadhattee gaafa qulqulluu taatee gaafa waldaatti deddeebitee jabaattee waaqessi jaallatte miti irra daddarbaa keenyaan karaa hafuuraa du'aa taanee utuma jirru achitti kiristoosii wajjiniin jireenya nuu kenne gooftaan Yesuus Kiristoos du'aa jaallate.
cimaa kee jaallate miti jireenyati jiraattu hundumtu nama gaashaan kadhattu yoo taate waaqayyoof galanna ta'u jabaachaa jirta guddachaa jirta dandeettii kee miti garuu nama kadhannaan dandeenye yoo ta'e ati badaama gatii hin qabne miti waaqayyootti yoo dhiyaatte atis akkuma kanaa jabaachuu dandeessa karaa kiristoos yesus isuma wajjiniin du'aa nu kaasee isuma wajjiniin bantii waaqaa keessa nu teessise iddoo nuuf kenneedha efesoon boqonnaa lama lakkoofsa shanii hanga torbaatti bantii waaqaa wanti kun iddoo lama jira waldaa kiristiyaanaatiin humni kun dandeettiin kun olaantummaan kun warra bantii waaqaa keessa jiranitti akka beekamu nuunoo kiristoosii wajjiniin bantii waaqaa lamaan keenya addunyaa afuuraa keessa jiraachuudha malee gararraa samii kanaa miti bantii waaqaa kan jedhamu ol gaafa ilaallu bantii waaqaa jedha banami samii ana waaqa garaa waaqaa jedha yeroo baay'ee dogongorri tokko jira waaqayyoof waaqa adda baasnee hin beennu taanaan rakkisaadha waaqa jechuun samii jechaadha yeroo sanatu akka ammaa qooqi kun badhaadhaadha oromoon qooqa badhaadhaadha qooqaan badhaadhaadha utu samii jedhanii barreessame waaqayyo waaqaaf lafa uume jechuurraa waaqayyo samii fi lafa uume jedhanii baay'ee gaariidha samii kanarraa amma homtuun jiru orpilaanii faaturra deema jeettii faaturra deema xiyyaaraturra qurubbisa saayintistoonni keessa deeman ilaallu gararraa kana seexanni mana qaba miti addunyaa afuuraati amma an yaada waaqayyoo kana dubbadhu gargaarsa afuura qulqulluutiini namni yaada hamaa hoo kan oomishu gargaarsa afuura hamaatiin addunyaanni keessa jirutu eenyummaa isaa mul'isa waan ta'eef kanaaf bantii waaqaa eessa gaafa jettan argama waaqayyooti presence ani gabreelidha jedhamiinire dhufe maaramiidha eennaan argama waaqayyoo keessa isa jiraatudha maqaan waaqayyoo bara baraan heebbifamu argama waaqayyoo pireezensii waaqayyoon baadhee naanna'a jechaa jira ogummaan waaqayyoon ni dachaa baay'ee qabu bara kanaa karaa waldaa kiristiyaanaa warra bantii waaqaa keessa gooftummaa qaban qabu jedhamanii warra aboo qabu jedhaman akka beekamuuf kun ta'eedha bantii waaqaa addunyaa afuuraa keessa jechaadha egaa waan tokko sitti hima addunyaan afuuraa qabeenya kee mana kee dhala kee jireenya kee irratti humna qaba amma qabeenyi jira eessa jira yoo jettanii harka seexanaa jira macaafi qulqulluun akka dubbatutti dandeettiin potenshaaliin wanta ittiin guddattu gooftaan yesus kiristoos akka jedheera isa hamaa yookaan isa cimaa sana haayileenyaa'u jedha haayileenyaa isa humna qabeessa sana mana isaarraa otuu hin hidhin mana isaa saamuu kan danda'u hin jiru jedha macaafni qulqulluun gooftaan yesus gara xumuraatti gara fannootti gaafa deemaa jiru inni biyya lafaa kana seerratu yookaan inni biyya lafaa kana bulchu jedha yezziyaalem gayyeera maarifansa inni seerrata jechuun hin bulcha hin gaggeeffata hin qaqqajeelfata warra kan saatii wajjineen hin dhufa anarraa garuu waan tokko hin qabu jedha maaliif addunyaa isaa keessa hin jiraachaa jira miti addunyaa waaqayyo keessa hin jiraachaa jira lubbuu koo ofumaanan kaa ofumaanan furadha anumatu qajeelfata anumatu gaggeeffata dhala namaa fedhee lubbuu isaa dabarsee gaafa kennu dadhabbii isaa mul'isamniin kun sagalee waaqayyoo akka nutti dubbatutti kanaafi addunyaa afuuraa keessa yeroo addunyaa afuuraa kanarratti mootu namni maalnaan jedhaa abaluu maalnaan jedhaan si bira hin hafa wangeelaawii sodaachuun paasterii sodaachuun raajii sodaachuun hin hafa maaliif hojjette addunyaa afuuraa kana keessatti jechaadha angoo qabaatee kan jiraatu afuura qulqulluuf afuura hamaadha waan ta'eef addunyaa afuura qulqulluu kana keessa deddeebite taanaan argama waaqayyoo keessa deddeebite taanaan waaqayyo maalnaan jedhatta malee namni maalnaan jedhan jettu yeroo sana maal taata nama mudaa hin qabne taata nama dirmamuu hin qabne taata nama fuula waaqayyootti fudhatamaa taata addunyaa afuuraa kana keessa namni hin gala taanaan nama arge ameen halleluuyaa jedhu yeroo hundumaa kan addaan ittiin dhufa torbanarraa yeroo hundumaa zootir tsalli yeroo hundumaa ganamasii galgalasii facaasaas roobiis attamitti kadhatu isa kan addunyaa afuuraa keessa galuudhaan maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u yohaannis
macaafa qulqulluu kana keessatti gooftaa keenya yesus kristosiin akka jedhe gara biyya lafaa dhufaa tureedha. Biyyuma lafaa keessa ture biyyi lafaa ammoo isa hin beeku tureedha. Yesus kristos fooniin mul'ate malee durba duriiyyuu jira. Abbaan keenya Abrahaam abbaa keenya Abrahaam utuu jedhanni guyyaa tokko warri fariisonni Abrahaam isa isin jettan kana duraan tureera miidha. Abrahaam isa isin jettan kana durayyuu jiraaniidha. Amma fooniin mul'ate malee gooftaa bara baraati. Addunyaa hafuuraa keessaa waaqaaf lafti utuun uumamin uumaa waaqaaf lafa akka ture wangeela Yohaannis boqonnaa tokkorraa ilaaluu dandeenya. Akkasuma Hebroota boqonnaa tokko lakkoofsa lamaa jalqabdan yoo ilaaltanii biyya lafaa kana karaa isaa uumameedha isatu uumameedha maqaan waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Addunyaa hafuuraa keessa gaafa galu akka ta'a Efeson boqonnaa sadii lakkoofsa kudhanirraa waaqayyo akka bara durii karaa kiristoos yesus gooftaa keenyaa yaadee qopheessetti akeeka isaa fiixaan baaseera. Akeeka isa kam ogummaan waaqayyoon ni dachaa baay'ee qabu bara seeraanaa karaa waldaa kiristiyaanaa warra bantii waaqaa keessa jiran warra gooftummaa qabanitti akka mul'atuuf seedhu kana jechaadha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Ogummaan waaqayyoo karaa keenya karaa nama waaqayyoo kan taate isin mana waaqayyooti hafuurri qulqulluun isin keessa jiraata waan jedheef dhaggeeffadha. Akkam taanaan facaasaa dhufu roobii dhufu jimaata dhufu sanbata dhufu sammuu kee keessa hin dhufu addunyaa hafuuraa kee jirta taanaan hanati jiraattu waaqayyoo wajjin. Daawit akka jedhe guyyaa tokko guyyaa man lafarra jiraadhu mee lakkaa inatti miyaa waaqayyoo jedhe hammaman jiraadhaan. Hiika isaa sanaan guyyaa tokko macaafa nan dubbisa utuun dubbisuu hiika isaa dooktar kiraaft kan jedhamutu hiika kanaa akka nitti hiike baay'ina dhibe waggootan fuula kee dura jiraadhu natti miidhe. Waa ammuma lakkoofsoo biyya lafaa kana miti waggootan si bira jiraadhu waggootan argama kee keessa jiraadhu waggootan si tajaajilee darbuu danda'u. Maaliif hojii ergamootaa keessatti Daawit eeggii waaqayyoon tajaajilee booda barasaa waaqayyoon tajaajilee hin boqoteedha. Waaqayyoon tajaajilee hin du'een jedhu hin boqote aara galfiitti adeeme maqaan waaqayyoo eebbifamu. Guyyaa ishee lakkaa ilatti miidha. Kanaaf namni addunyaa hafuuraa keessa jiraatu warra addunyaa hafuuraa keessa jiraatu irratti xiyyeeffata. Amma namni nama aarsa namni nama ajjeesa namni nama kuffisa namni namatti hin xibaara namni akka namni hin guddanne godha namni marzii namaa laata namni nama ajjeesa namni nama qala namni nama waraana yoo teessan ilaaltan lolli kee garuu namichaa wajjin miti. Namni nama qalee dhiiga hin dhugu dhaggeeffadha. Namni nama ajjeesuudhaaf kaayyoo hin qabu kaayyoo ajjeechaa kan keessa kaa'u seexana waan ta'eef inni kun galeef Paawuloos maal jedha waldaa Efesoonii lolli keenyaa warra fooniif dhiiga uffatanii deeman kanaan miti warra bantii waaqaa keessaa warra nama isin dubbisu warra aboo qabu gooftummaa qabu jedhaman warra kanaa wajjin Efesoon 1:20-23 gooftummaa aboo humna mootummaa amma jiru hundumaa bara kanatti bara dhufuttis waanuma maqaan dhaamu danda'amu gararraa isa oolcheedha kiristoosiin. Waan maqaan dhaamu danda'u gararraa isa oolchee waaqayyo waan hundumaa miila kiristoos jala kaa'ee goofticha waan hundumaa gararraa jiru kanas waldaa kiristiyaanaatiif mataa godhee kenneedha. Egaa attansii dhufa. Torbee dhufu isa kanan mallisee dubbadha. Waldaa kiristiyaanaatiif mataa godhee kenne gaafa jedhu yesus kiristoos bantii yookaan irra qorqorroo taa'ee miti waldaan kiristiyaanaa si mataa godhee siif laatame sammuu nama irratti ittiin yaaddu sammuu kiristoos jechaadha. Kanarraa kan ka'e Qorintoos isa duraa boqonnaa 2:16 isin xumura nuyi yaada kiristoos qabu qabna dha wangeelli ani ati yaada kiristoos but we have the mind of Christ nuyi kan qabnu sammuu kiristoos mataa waldaa kiristiyaanaa yookaan mataa keessii ta'e gooftaan inni waan hundumtu halleluyaa miila isaa jala jiru qabeenyi miila isaa jira fayyinni miila isaa jira
hundumtu beekumsi olaantummaan aangoon hundumtu miila isaa jala isa ta'e kanatu dhufee mataa kee irra sii gale. Dhufee eenyummaa keessii ta'e, dhufee hubannaa keessii ta'e, dhufee dandeettii keessii ta'e, dhufeetu olaantummaa keessiif ta'e. Iyyesuus Kiristoos kana Waaqayyo waan hundumaa miila Kiristoos jala kaa'ee Gooftaa waan hundumaa gararraa jiru kanas siif waldaa kiristiyaanaa isa taateef mataa godhee kenne. Kennan dhala namaatiif kenname mucaa isa dhalate isa torbee lamaan darbe itti yaadachaa turre bara baraan nu keessa jiraatu siif kennameera. Sammuu kee irra kiristoostu jira, qalbii kee keessa kiristoostu jira, harka kee keessa kiristoostu jira, miila kee keessa kiristoostu jira. Inni hundumaa danda'u kun si keessa galeera. Afuura kee keessa kiristoostu jira. Mii waaqayyoon galateeffanna waa'ee kanaa, mii waaqayyoon yaadame waldaa kiristiyaanaa olaantummaa isa bantii waaqaa keessatti humna qabu irratti gooftaan humna godhee lafa kaa'e. Siin balballi seexanaa, waannan seexanaa alaafiin inni waaqarraa gad darbatame sirratti aangoo hin qabu. Galateeffanna mii waaqayyoodhaan. Waaqa isa nu jaallattee kiristoosiin nu laattee waan nu barbaachisu hundumaa miila kiristoos jala keessa galanni bara baraa siif haa ta'u ulfinni waaqaaf lafarratti siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo miila kiristoos jala gadi jennaanidha hundumtottuma jala jira. Miilluma isaa jala jiraachuu nu barsiisi. Waan hundumtuu miila isaa jala jira waan ta'eef. Gajjennee Yesuusiif kabaja laanne lafa dhaquun nuuf hin taane kiristoosiif jennee dhanne waan wareegamuun nuuf hin taane kiristoosiif jennee wareegamne eebba samiila isaa sana jalaa burqusan budduqsinee akka dhugu yaa gooftaa cabsinee akka nyaannuuf maqaa Yesuus kiristoosiin nu gargaari. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Namoonni baay'een yaadanaa laattu baay'een isin galateeffadhaa. Lallaba kootti hin gabbifachuudhaaf waan hojjechuun naaf ta'u yaadanaa kennitu hin bilbiltu hin barreessitu. Ammas immoo sa'aatiin hubballisi horrettanii humna keessaniin nu bira dhaabbannaan sa'aatiin kana caalaa ballachuu hin danda'a. Ayyaanni waaqayyoomoo waaqayyootu kenna. Gooftaan isin haa eebbisu. Nu kadhadhaa televizyiina kana bira dhaabbadhaa ulfaadhaa. More.